بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawwattoota keenya, wallaahi hedduu isin jaaladha. Hedduun keessan hedduu hamlee nu jabeessaa jirtu. Hedduun keessan subscribe godhuun nu jabeessaa jirtu. Hedduun keessan du'aa nu godhuudhaan nu jabeessaa jirtu. Ammoo darsiin teenya har'aata 20ffaati. Qaayidaa nuraaniyyaa 20ffaan keenya jirra, 5 qofaan nuuf. Daawwattoota keenya, juuza 20 gootanii tagammaddan Rabbi isin haa taasisu. Sagantaa keenya daawwachuu fi akkasuma madrasaa keenya galmaa'uu hin dagatina. Yoo galmooytanii ustaazni asii balleessitan, achi balleessitan siniin jaa namsa diini kabarsiifnu madrasaa sabaa irra. Kanaaf madrasaa sabaa'itti galmaawaan ergaa keenya. Daawwattoota keenya, hedduu isin jaalanna. Darsiin teenya 20ffaa guyyaa har'aatii wajjiniin turtii gaarii isiniin jenna. Ammoo barreessitanii suuraa kaastanii nu erguu fi sagaleen jala jechuu hin dagatina. Warri asii isinii galuu dide, rakkoon qaayidaa nuraaniyyaadhaa jalqaba irraa barachuu dhabuu fi kitaaba agarsiisa leenji'uu dhabuurraa waan taateef duubatti deebi'aa baradhaa isiniin jenna. Isin jaalanna, galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa keenya har'aa ka 20ffaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, har'aan tana darsii addaatii fi salphaadha. Qubeewwan afaan Arabaa jabeessituu darsii kitaaba agarsiisaa 18ffaa keessatti ka baranne, har'aan tana immoo darsiin keenya 20ffaa ka kitaaba qaayidaa nuraaniyyaa madrasaa Sabaahirraa barattanidha. Jabeessuu ta'a jechuun insha Allahu ta'ala ni barreessitu, akkanaan jedhe na wajji jettanii naaf ergitu. Egaa gara dhumaatti deemaa jirra qaayidaa nuraaniyyaa insha Allahu ta'ala. Abba, abbi, abbu, ibba, ibbi, ibbu, ubba, ubbi, ubbu, abban, abbin, abbun, ibban, ibbin, ibbun, ubban, ubbin, ubbun, atta, atti, attu. Warri isin jabaate maaliif beektu? Kitaaba agarsiisa seeraan waan nu wajjin hin barataniif ta'uu danda'a. Waan ta'eef irra deebitanii kitaaba agarsiisa barachuu illee qabdu. Nu jabaate jettanii yoo nu himtan, insha Allah akkaataa isiniif ibsuu dandeenya. Itta, itti, ittu, utta, utti, uttu, attan, attin, attun, ittan, ittin, ittun, uttan, uttin, uttun, assa, assi, assu, issa, issi, issu, ussa, ussi, ussu, assan, assin, assun, issan, issin, issun, ussan, ussin, ussun, ajja, ajji, ajju, ijja, ijji, ijju, ujja, ujji, ujju. Daawwattoota keenya, insha Allah isin hin dhibu jeetii yaada. Sababiin isaa kitaaba agarsiisaa keessatti madrasaa keenya yuutuuba keenya irraa illee barattaniirtu jeetii yaada. Ajjan, ajjin, ajjun, ijjan, ijjin, ijjun. Daawwattoota keenya, warri isin jabaate ijjun jechuun ishitan aliif kan aa tahuu waan fataan irra jiruuf, janiin kun immoo jabaachuu wajjin wanni jan tahuuf waan fataatiin irra jiruuf naamin darsiiwwan darban keessa barannee jirra. Waan ta'eef kana akkanumatti jettanii naaf ergitu insha Allah. Barreessitanii qariiban akkuma qaayidaa nuraniyyaa darsii 20ffaa geenye, juuza 20 illee geenye. Ka gammannu Rabbiin nu haa taasisu. Hamlee sinaa jabaatu, wajji jirra, abshiraa sinin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa daawwattoota keenya ka daawwachaa turtan, sagantaa keenya qaayidaa nuraniyyaa ka 20ffaati. Barreessuu, suuraa kaasuu, nuuf erguu hin dagatina. Subscribe, share, follow, du'aa hin dagatina isiniin jecha. Baga gammaddan. Akkuma 20ffaan keessa juuza 20 illee gootanii ta gammaddan Rabbi isin haa taasisu. Maatii teessaniif isinillee milkii kee Rabbi isin haa jiraachisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Madrasa Sabaa, Madrasa Sabaa, Madrasa Sabaa, Madrasa Sabaa.